Gitaan qabdu. Sagadaaf kabajaan nagaan siif haa ta'u ergamaan jedhamtee jecha simachuudhaan bultoo jecha abbaa taate kabajamtee. Kan ishee dhiphise ta'anuu jiraachuudhaan misirroo Kiristoosii durbeen gita hin qabdu, gita hin qabdu Maariyaam harmeen Iyyasuusii. Phaawulos sagalee isaa dhaga'uudhaan kan kufe durbee Maariyaam filatee nageenyii fi haraarri gara keenya dhufe. Kiruubeel irra taa'ee raayyaa ergamootaan kan galateeffameef isheen dhala eenyu tuttuquuf qabachuun namni eeyyamameef. Kanaaf gita hin qabdu durbeen ni caalti uumama isheetu gonfate haadhummaaf durbummaa. Mee eenyutu ta'ee akka durbee Maariyaam karaa lamaan durba yaadaanis fooniinis qulqulluu ta'uudhaan isheet da'e hilmaa. Isa duraa caala lalistee argamte akka ulee Aaroonii gita hin qabdu durbeen gita hin qabdu kanaa baru dhaloonni. Ifraataa jedhamti kan keessa ishii jiru sooranni dhokate ilmi ishee buddeena du'arraa ni hafa kan isa soorate. Karra cufamteedha. Homtinuu hin seenne, homtinuu hin baane waaqa tokko malee isheet qulqullaa'ee durbummaan ulfaa'ee durbummaadhaan da'e. Mee durbeen olitti waa'ee Kiristoosii kan lallabe eenyu jechuudhaan barsiiste waan inni dubbate hunda haa dhageenyu. Warri shakkitootaa durbee salphisuudhaaf kan falatan dhagaa raajicha Hisqi'eeliif macaafa faarfannaa maaliif hin dubbisne maaf jallisu dhugaa? Durbeen gita hin qabdu Tsiyoon gara isheetti iyya inni fagoof dhiyoon. Akka nama kaanii afaan qofaan miti Iyyasuus kan jette aarsaa eebbifamaa mana isaatti jiraachuun ofum dhiyeessite. Gita hin qabdu durbeen Maariyaam gita hin qabdu haadha mootii lafaaf samii dhugaan giiftii jabduu. Ni caalti uumama maali kan madaalu eenyudha kan gitu firiin garaa isheetii addunyaa kan bitu. Dhaloota amma jirutti maaliif gaaffii kan ta'e waa'een durbee Maariyaamii osoo fuuldura jiruu fudhatee nyaachuun dhibeet jibba haadha garraamii. Maaliif baneen dubbisne hamma baatee naanna'u macaafa qulqulluurra koochoon ergamaa golgee nyaata samii soorachuun guddachuun ishee ni jira. Wangeelli Luqaas nagaa fi kabaja ergamaan Gabri'eel durbeedhaaf dhiyeesse galata Elsaabeet waa'ee kadhannaa ishee hima hunda tarreesse. Wangeelli Maatiyos mooraa loonii keessatti Waaqayyoon dahuu ishee Herods baqachuudhaan Gibxii godaanuu ishee. Wangeelli Yohaannis jedhee kan jalqabu jalqaba jecha ture. Jechis waaqa bira, jechichis waaqadha uumaa du'aaf jira. Dukkanni fammoone ifatu injifate gara keenya dhufe jechi foon uffatee. Cidha Galiilaatti hir'ina Dookimaas dursuudhaan hubattee daa'imni dhumate jechuudhaan ilma ishee isaatiif kadhatte. Guyyaa gaaf jimaataa karaa Yohaannisiin addunyaaf kennamte wangeelli Waaqayyoo kabaja Tsiyooniin akkasiin dubbate. Mee kanaan olitti durbee kabajuudhaaf ragaa maal barbaanna? Qulqulloota gooftaaf deessee kan argamte surraa fi ayyaana. Kanaaf durbeen Maariyaam nama akka koomitii wareegamtootaa fi ergamoota caalti aduun harka torba addunyaadhaaf ifti. Gita hin qabdu durbeen ilmi ishee gooftaadha isheen immoo giiftii aduun harka torba addunyaadhaaf ifti. Qulqullichi Yaareed atbaa ifaati jedhee galateesse abbaan Efreemis galata Maariyaam guyyoota torbanii isheedhaaf dhiyeesse. Akka abbaa Hiriyaaqos laphee fi afaan koo wanta gaarii baasee maaliif hin faarfatu? Dhugaan haadha waaqaa dawaa ishee deesse gonka homtuu hin gitu. Gita hin qabdu durbeen Gologootaa deemtee ji'a waxabajjii kan argatte kakuu ilma ishee waamtee imimmaan qulqulluu gadi roobsuun lakkuu. Gita hin qabdu durbeen kan maqaa keef jedhee bishaan copha arjoome nan kennaaf jireenya kan beela'aaf laateef buddeen bara baraaf nan laadhaaf nageenya. Ilmi ishee Kiristoos jechuun galeef waadaa osoo kana arguu diinni maaliif aadaa? Gita hin qabdu durbeen gita hin qabdu fayyuu cubbamootaaf cimsitee kan dadhabdu. Har'as uffata warqeetiin faayamtee miidhagdee mirga ilma ishee jirti. Kadhannaa isheetti amanuun kan ishee waammatan rakkootti ni furti. Durbeen gita hin qabdu haati waaqaa warri isheen beeknes karra laphee keessaniin durbeen haa seentu saaqa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u deessuu haadha isaaf ulfaataa fannoo isaaf hanga bara baraatti.